Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamoo Ustaas Gaalii Muktaar, Pirezidaantii Mana Murtii Waliigalaa Dhimma Islaamaa Oromiyaa, kabajamoo Obbo Guyyoo Galgaloo, itti aanaa kantiibaa magaalaa Shaggarii fi kaadhimamaa uummata magaalaa kanaa, akkasumas Ustaas Gaaliinis yeroo lammaffaaf miseensa Caffee ta'anii Paartii Badhaadhinaaf dhiyaatanii jiru. Kabajamtoota hoggansa dhimma Islaamaa magaalaa Shaggar, kutaa magaalaa Furii, hoggansi mootummaa sadarkaan jirtan, kabajamoo Obbo Sammaan, aalimoonni keenya, ustaazoonni, dooktoroonni kan asitti argamtan hundinuu, pirootokoolli hundi akkuma eegametti, baga nagaan wal agarree, baga guyyaa kanaanis isin ga'e jechuun barbaada. Har'a dhuguma akkuma jettan guyyaa gammachuuti. Nutis akka carraa magaalaa Shaggar kana deeggaruuf, qindeessuuf yeroo as jirutti sagantaa keessan kana dhageenyee, asumaan nagaya isin fuudhuuf, nagaya isin gaafachuuf asitti gorree, sagantaan kun nuufis akka carraatitti kan itti uummata keenya argannu jennee isinitti gorre waan ta'eef, akkuma jaallawwan hayyoonni gurguddoon na dura kaasan, sagantaa baay'ee miidhagaa fi seena qabeessa. Sagantaa akkasii irra gahuun ammoo uummata muslimaatiif waan guddoodha. Sirnoota dabran keessatti uummanni Itoophiyaa karaa garaagaraatiin amantaadhaan, sabummaadhaan, afaan isaanii, aadaa isaanii cunqurfamee rakkoo hedduudha kan dabarsaa turanii. Kana keessatti ammoo tokkummaanis dhaabbatanii, sabaan osoo waliin qoodiin, hawaasni muslimaas cunqursaa kana ifirraa buqqisuuf gaheen hawaasa muslimaa guddaadha. Gaafii addaa waan addaa barbaadanis miti. Akka saba, akka hawaasa muslimaatitti of tahanii jiraachuu, amantii isaanii gaggeeffachuun, walqixxummaan amantii heera mootummaatiin lammiin gonfate san akka kabajamuuf gaafatamaati kan ture. Kuni garuu har'a qabsoo keessaniin, qabsoo obboleeyyan keessan sabaa sablammootii biraa taasisaniin, warri amantii biraa wajjiis taatanii tokkummaan taasiftaniin, hawaasni muslimaas dirree irratti bahee sagantaa isaa akkaataa kanaan akka kabajatu, gaafii isaa mootummaa isaa wajjiniin akka deebi'u taasisuu keessatti kun sagantaa guddaadha waan ta'eef, ittis miidhamtanii, ittiis hidhamtanii, hayyoonni baay'een itti hidhamee, ulamaanni baay'een itti hidhamee, biyyaayis bahanii, sadarkaa kanarra arra gahuun isin bu'aa mootummaa kana, warra mootummaa kana hundeesse waan taataniif, sagantaa kana immoo sadarkaa kanatti masgiida seena qabeessaa ta'e kana guyyaa itti jalqabsiiftan, nutillee yeroo ittiniin mootummaan keenya cina guddaa qabu kanatti, yeroo immoo ji'a Arafaa hawaasni keenya baay'een ittiin Arafaaf qophaa'aa jirutti, sagantaa akkasiititti yeroo isin biratti argamnu gammachuu guddaatu nutti dhaga'ama. Hawaasni bal'aan kun asitti argamtanii waan mootummaa keessaniitii irraa argattanis galateeffachaa, kan boru hafe immoo gaafii gaafachaadha. Cidha nu dura jiruufis tokko taanii akka waliin tarkaanfannu yeroo itti ergaan jajjabaan dabraa ture waan ta'eef, ani waan baay'ee isin dura dhaabbadhee dabarsuu natti ulfaata. Sababni isaa hayyoonni keenya baay'ee na dura dubbatan, waan baay'ee xumuranii fixaniiti jiran. Guyyaan kun akkasitti akka hin dhufne qofa beekuu qabna. Kaleessa wareegama guddaa nuti kafalleen, abbootiin teenya kafalaniin sadarkaa kanarra geenyee jirra. Sirni kun wareegama ummata biyya kanaatiin kan dhufedha. Boru ammoo dhaloonni ni boodaa kana caalaa nageenyummaan, dimokiraasummaan kan keessatti dagaage, walqixxummaan amantaa, walqixxummaan sabaa kan keessatti mirkanaa'e, jiruuf jireenya isaanii obbolummaa dagaagsuudhaan kan ittiin keessatti gaggeeffatan akka taatu, dhaloota itti aanuuf sirna cimaa ijaaruu, mootummaa hunda hammatu, kan hunda hirmaachisu, kan hunda fakkaatu ijaaruu akka qabnu. Yeroon amma irra jiru tun baay'ee murteessaadha. Kanaaf isinis hawaasni muslimaa gaheen isin ijaarsa biyyaa keessatti qabdan guddaa tahuu beeytanii, hojii nageenyaa keessatti hirmaachuun nageenyummaan ummataa akka tiifamu, nageenyummaan Oromiyaa akka tiifamu, nageenyummaan Shaggar akka tiifamu, nageenyummaan Itoophiyummaa akka tiifamu hojii guddaa hojjechaa turtan. Kanatti aansees yeroon gabaabduun nu hafte. Yeroo filannoo biyyoolessaa marsaa 7ffaa gaggeessuuf deemnu kanatti mootummaan keenya filannoo haqa qabeessa, dimokiraata'aa, hundi irratti hirmaatuu fi kan nageenyummaan isaa eeggame akka gaggeessuuf hojii guddaa hojjechaa jira. Kanaaf hawaasni muslimaas filannoon kun kan keessanii waan ta'eef, waggaa 5tti carraa yeroo tokko argattan waan ta'eef, paartii biyya ceesisuu danda'u, biyya ijaaruu danda'u, ijaarsa biyyaa jalqabame itti fufsiisuu danda'u, sabaaf sablammoota walqixxummaan gaggeessuu danda'u, amantaa hunda walqixa hirmaachisuu danda'u akka filattan asumaan dhaamsa koo dhaamuun barbaada. Miseensonni mana marii bakka bu'ootaa fi Caffees akka naannootti waggaa shanan har'aa yoo laaltan parsantaa 30 ni ta'u warri abbootii amantaa garagaraa kan keessatti hirmaatan. Baranaas akkasuma baay'eedha. Kun maali? Walqixxummaa amantaa heera mootummaatiin ummanni keenya gonfate. Walqixxummaan amantaa sana akka dagaagu qabatamaadhaan sirna dimokiraasii ijaarru keessatti ammoo kan shaakalamaa jiruu fi qabatamaan hojitti hiikamaa jiru waan ta'eef, hanga ustaazota keessanii, ulamaa'oon gurguddoon isin qabdan keessatti hirmaachuu fi dhimma biyyaa keessatti murteessuu akka dandahan kan carraa uume waan ta'eef, carraan filannoo marsaa 7ffaa nu dura jiruutis harka keessan jira waan ta'eef, wanni harka ifiitiin raawwatan waggaa 5 guutuu nama dhukkubsiti. Waggaan tokkoo baay'ee ulfaataa. Fakkeenyaaf biyya Ameerikaa yoo fudhattan, Tiraamp filatanii har'a rakkachaa jiru. Hiriira bahanii guyyaa guyyaadhaan nurraa ka'uu qaba jedhanii iyyaa jiru. Waggaa 5niif inni kontiraata isaa heera mootummaatiin waan fudhateef homaa godhuun hin danda'amu. Kanaaf bitaa mirga ilaaluudhaan, biyyi teenya akka biyya biraami ganaa biyya guddachaa jirtu, biyya daaddee jechaa jirtu, biyya sabaa sablammoota hedduu qabdu, biyya afaan hedduu qabdu, biyya amantaa hedduu qabdu waan taateef, biyya sabdaneessummaan keessatti lalisu, afdaneessummaan keessatti dagaagu, walqixxummaan amantaa keessatti gadi jabaatu akka taatuuf, paartii biyya ceesisuu danda'u ilaaluudhaan, ilaa fi ilaameen mari'achuudhaan, tasgabbiidhaan gahee hawaasni muslimaa ijaarsa biyyaa keessatti qabatu qabu sana akka baatan isiniin jechuudhaan barbaada. Sababni isaa waggaa 5n kun waggaa 5n har'aatii asitti deebi'ee dhufuu waan hin dandeenyeef, kaardii harka keenya jirtuun adda baafannee tapha taphachuu qabnu taphachuun barbaachisaadha. Kana gaafa jennu, paartiin badhaadhinaa hojii gurguddoo hojjeteen hawaasni keenya tokko lamaan lakkaawee beekee walitti himuus qaba. Hawaasni keenya kaleessa akkasitti dhufee sagantaa akkasii kabajachuun baay'ee ulfaataa ture. Iidni har'a waggaa jijjiiramaa kana keessatti akkaataa ittiin gaggeeffamaa jiru laala. Magaalaa magaalatti hawaasni hundi irratti hirmaatee, nageenyummaan isaa eegamee, ummanni muslimaa nagaya akka ta'e, jaalala akka ta'e, kabaja akka ta'e, wal danda'uu akka ta'e, obbolummaa cimsuu akka ta'e karaa agarsiisuu danda'uun bahee gaggeeffachaati kan ture jechuudha. Kana qabatamaadhaan agarsiistan. Gaafiin keessanis akkasuma dhawaataan mootummaa biratti deebii argachaadha. Kan yeroo barbaadu immoo karoora keessa galfachaadha. Waliin mari'achaa biyya tana ijaaruu qabna waan ta'eef, biyya har'a qofaaf osoo hin taane dhalootaaf taatu, kan hayyoonni muslimaa baay'eenis keessatti oomishaman, kan ulamaan baay'een keessatti barakatanii beekumsa ittiin dabarsan, ka dargaggoon baay'een ammoo akhlaaqaan itti guddatan akka taatu, hojiin isin har'aan tana jalqabdanis, masjidni ijaaraa deemaa jirtanis hiikoo guddoo kan qabudha. Majlisni babal'achaati jira, madrasaan babal'achaati jira. Sababni isaa hawaasni muslimaas dhaloota qaruu keessatti gahee guddaa qaba. Manneen barnootaa babal'achaa jiru immoo. Daa'imman boru biyya kana bulchuu danda'u, beekumsa qaban, naamusa gaarii qaban, biyya isaanii jaalatan, biyya isaanii kabajan, kan hawaasa jaalatan, kan tokkummaa hawaasaa leellisantu ittiin babal'ata, ittiin barata, ittiin qarooma waan ta'eef. Kanaaf yaadamni kun yaadama eebbifamaa fi mootummaan keenyaas akka mootummaatti itti deeggaruu fi barnootaaf xiyyeeffannoo guddoon kennamee irratti hojjetamaa jiru waan ta'eef, dursa barnootaaf kennuun nama beekuutu biyyas gaggeessuu danda'a. Nama barateetu biyyas bulchuu danda'a. Wallaala keessaas biyya baasuu danda'a. Hawaasaas ijaaruu danda'a waan ta'eef hojii eebbifamaadha. Jabaadhaa isiniin jecha akka mootummaatti naannoolee ollaallee barnootaan deeggaraati kan jiru. Naannoon kaleessa boodatti hafanii aggaar ja'amanii murteessummaa biyya kanaa keessatti qooda hin qabne har'a teessoo tokko irratti dhufanii akka waliin murteessan taasisuudhaan, san qofa osoo hin taane mootummaan naannoo Oromiyaa immoo obboleeyyan keenya deeggaruu qabna. Hawaasa barate baay'ee hin qabne deeggaruu qabna jechuun naannoolee Oromiyaa irra hedduu isaanii 9 ol kan tahan manni barnootaa sadarkaa isaa eeggate keessatti ijaaramee hawaasni akka baratu, dhaloonni boru biyya tana ceesisuu danda'an akka oomishaman hojii guddaatu hojjetamaa jira. Somaalee keessatti ijaaramee jira. Affaarii, Sidaamaa, godina Guraagee keessatti ijaaramee jira. Beenishaangul, Gaambeellaa, naannoo hedduu keessatti ijaarameeti jira. Sababni kana taasuuf naannoon keenya ofii qofa guddachuu hin barbaadu. Naannoon ollaatis waliin taanee akka guddannuuf, beekumsatu biyya jijjiira je'ee waan amanuuf. Nama barateetu biyya jijjiira waan ta'eef. Kanaaf isinis barnoota irratti xiyyeeffannoo kennitanii majlisa babal'isuun hojiin hojjechaa jirtan hojii dhaloota qaruu fi hojii sirna keessatti illee hikkoo guddaa qabu waan ta'eef, nus akka mootummaatitti jabaadhaa isiniin jechuun barbaada. Dhumarratti wanni niin kaasu, mootummaan naannoo Oromiyaa jiruuf jireenya hawaasa keenyaa jijjiiruudhaaf hojii gurguddaa hojjechaa jira. Kana keessatti tokkummaan hawaasaa akka cimu, uummanni keenya aadaa duudhaa isaatitti deebi'ee akka jiraatu, safuun aadaan uummataa cabaa jiru iddootti akka deebi'u, mana murtii aadaatiin uummanni dhibdee isaa alatti wal baasuu dhiisee keessoo isaatitti akka fixatu seeraan deeggaruudhaan, rakkataa isaa gargaaruudhaan, tajaajila lammummaa labsii baasuudhaan hawaasni baay'een karaa irratti hirmaachuu danda'uun, haadha mana hin qabne, kan nama gargaaran hin qabne, rakkataa meeqa gargaaraa hojii gurguddaadha hojjechaa kan jiru. Kun hawaasa muslimaa keessattis kan akka fakkeenyummaatitti ka'u, nama gargaaruun aadaa godhatee hawaasni kun kan ittiin hojjechaa jiru waan ta'eef, wanni mootummaan hojjetus wanni isin hojjettanis kan wal madaalu ta'uu beektanii, hojii hojjennu keessatti bakka rakkoon jirtu waliin mari'achaa, hojiilee gaggaarii jalqabame immoo daran cimee akka itti fufu walii wajjin dhaabbachaa, biyya bira hin qabnu waan ta'eef, biyyi nuti qabnu tanuma biyya Itoophiyaa tana, ta ummata keenya sabaa sablammoota hunda fakkaattu, ta amantaa hunda fakkaattu ijaarrannee gadhaabnee, gaafa biyya teenyatti kabaja goone biyya namaa irratti illee, biyya ormaa irratti illee kabaja argachuu dandeenya. Kanaaf wanni muummee ministeeraa keenya biyyoota garaagaraa gaafa deeman dursa lammii isaaniitiif kabaja kennanii dhimma lammii isaanii mari'ataniif, nama of kabajeetu mana kabajeetu ala kabaja waan ta'eef, kan rakkate pileenii isaaniitiin qabatanii wanni dhufaniif, yoo abbaan biyyaa lammii isaa kabaje kan biraa kabaja waan ta'eef. Kanaaf biyya biraan qabnu waan ta'eef, biyyi nu qabnu Itoophiyaa tana, ta hunda fakkaattu, ta hundaaf taatu, ta hundaan ijaaramtu akka taatu, ta sabaa sablammoonni hundi mirqa walqixaa keessatti qabaatee keessatti jiraatu, keessatti hojjetu, ta amantiin hundi walqixa keessatti tarkaanfachiifamuu fi akkaataa mirga kennameefiin keessatti itti wal jiraachifatu, itti wal barsiifatu, itti wal gorfatu akka taatu hundinuu gahee qabdan waan ta'eef, bakka jirtanitti dirqama qabdan bahachaadha. Hojii ijaarsa sirnaa mootummaan keenya jalqabe dagalee ta'uu keessan beektanii bakka jirtanitti. Nu wajjiin akka dhaabbattan, biyya tana waliin akkuma kalee qabsoo keessatti ijaarranne, biyya qabsoo keessaniin ijaaramte, dhalootatti biyya bareedduu, biyya badhaatuu akka dhaalchifnu isinii dhaamuun barbaada. Obboleeyyan kiyya asitti argamtan hundi keessan, karoorri keessan, yaadni keessan kan milkii, kan bakka gahu isiniif haa tahu. Hawaasa tokkummaa qabu, ka karoorfatee karoorri isaa galma gahu, ka nageenya isaa eeggatu, ka misoomaan tarkaanfataa tahe, ummata sagaleen isaa biyya irratti dhagayamtu, addunyaa irratti dhagayamtu akka taanu, hundi keenya hojii jalqabame, hojii biyyi keenya, mootummaan keessan hojjechaa jiru, paartiin keessan hojjechaa jiru, walii wajjiin taanee ijaarsa biyya kanaa kan hin xumuramnes waliin akka xumurru isin jechuun barbaada. Biyyi isiniin malee hin ijaaramtu, hirmaannaa keessan malee biyyi guddachuu hin dandeessu. Bakka jirtanitti akkuma gahee keessan baachaa jirtan, filannoon nu duraa kunis nagayaan karaa dimokiraataa ta'een akka gaggeeffamu hundinuu gahee keessan akka baattan isinii dhaamuun barbaada. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. الله أكبر، تكبير.